الحمد لله الذي اختار للخيرات مواسم وأوقاتا، وتولى عباده الصالحين بالإنعام والإكرام أحياء وأمواتا. أحمده سبحانه وفق من شاء لطاعته فكان سعيهم مشكورا وأجرهم موفورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل لكل حي في هذه الدنيا زوالا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، دعا إلى المبادرة بالأعمال الصالحات في زمن الإمهال لكي لا نغتر بطول الأعمار والآمال. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى جميع الآل ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المآل. اللهم اجعلنا ممن يستمرون في مواصلة المسير إليك سعيا وإخباتا، وعلى الطاعات اشتد استقامة وإثباتا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فها نحن في هذه الساعة وفي هذه الآونة وفي هذه اللحظة على شفا جرف من شهركم الذي تنتظرونه. أولا تنتظرون دخوله، والآن تنتظرون خروجه. فاتقوا الله وأطيعوا ربكم وأحسنوا بالإخلاص أعمالكم، وألزموا أنفسكم بعهدكم والاستمرار على طاعة ربكم. أحبتنا في الله، فها نحن نودع الذي ملأ أسماعنا وقلوبنا، وكان حقا حديث منابرنا وزينة منائرنا وبداعة أسواقنا ومادة موادنا وحياة مساجدنا، وكان جنة من جنة الدنيا وجدنا فيها لذة العبادة وحسن الطاعة. وقد قيل إن في الدنيا جنة من لم يدخلها لم يدخل جنة الآخرة. فهذه آخر خطبة من رمضان، وهكذا تمضي الأعمار، وهكذا هي الدنيا. وإنما العبد جملة من الأيام، كلما ذهب بعده أو ذهب كله. فقد مضى رمضان وولى، وكأنه لم تكن بين رؤية الهلال ورؤية العيد إلا عشية أو ضحاها. فيا شهر رمضان، غير مودع ودعناك، وغير قال فارقناك. كان نهارك صدقة وصياما، وليلك قراءة وقياما، فإليك منا تحية وسلاما. أتراك يا رمضان تعود بعدها علينا، أو يدركنا المنون فلا تؤول إلينا. رمضان سوق قام قد ثم انفض، ربح فيه من ربح وخسر فيه من خسر. سلام من الرحمن كل أواني، على خير شهر قد مدى زمن وزماني. سلام على شهر الصيام فإنه أمان من الرحمن أي أماني. ترحلت يا شهر الصيام بصومنا، وقد كنت أنوارا بكل مكان. لئن فنيت أيامك الزهر بغتا، فما الحزن من قلوبنا عليك بفاني. قبروت محمد أمة إسلامة lubbuutiyyaan jalqabee teessanii fi sodaa rabbiitiin dhaama. Eegaan kana dubbadhee booda deeggadduma haaseen nu ennee guyyaa lakkooyna. Arra guyyaa iida isaa lakkaa'uu hundatti fuulachi garagallee jirra. Kunoo guyyaa 28ffaa geenyee jirra. Malladii baqiyaa maaltu hafe? Jannanni addunyaadhaa baatiin keessatti wal jaalachuudha. Baatiin ibaadaa keessatti networkii siidhaa chaarjii siidhaa guuttachuudha. Nuti nageetti isiidhaan jechuudhaan malee nagee kutte. Ka itti deebisuus Rabbiin beeka. Ka Ramadaanni kun kasaa karraa boodaa ta'uufis Rabbiin beeka. Hunda keenya nurraa cufaadha. Nageetti. Baatiin nageetti dalagaan nu keessatti hanga sun. Soommanni fardiidhaa nageetti kasunnaadhaa nu hafee jira nu keessatti. Taraawiihaa galgala waliin dhufnee bakka takkaa aamin jechuun nagayatti namuu sunnaa witrii bakka jiru salaatuun nu keessatti. Akkasuma ammaas yoonii fi guyyaa waan haalaalirraa soommanuun wanni haalaal haraam sirratti ta'uun nagayatti ammoo haaraam ittiin deebi'u jettee haaraam ilaa umrii tiyyarraan furu jettee jiraachuun nu keessatti. Ummata Muhammad, ummata Islaamaa, guyyaan har'aa kun tokkoof taasiyaadha, tokkoof gammachuudha. Mee eenyu kan hoggaan fijiinii kun seene gammadee jechaa gizee furaan geesse kara timiraa cehaa gizee tasalaawitti ni ga'e hifachaa nurraan dhumne jechaa lazaasaa jijjiirama tokko if keessatti kan hin arkin akkasii wajjiniin deebi'ee yooni namni taqabbala Allahu minnaa wa minkum saalihal a'maal guyyaa iidaa siin jedhu warra bara hedduudhaa hoggaaneef siin jedhu gubbaadha namni tahni'aa si godhe malee keessi taaziyaadha. Sumaa fi rabbii keetiin wal beeka. Isaan rabbaka waaqbil ilayhi bi ihsaan. Dhugaadhaan gama rabbii deebi. Yaa rabbi narraa qeebaltee je'i. اعلم يا عبد الله إن نهاية رمضان كناية العمر تدخل فيه إلى حياة أخرى، وكما أن بعد الصيام فطر وفطور فإن بعد الموت تراب وحساب في القبور. وهم درها قراتي فرنو باتي رمضان أبون كن عمري تنيا سرقالا نوتها عمري تنيا الراس عمري تنيا كنما هو بدا أكما إيجا سومني به نموتو سومني سيني به نوتي abaloo kagaraa haadhaatii bihee bulii addunyaarraa bihee ennee guyyaan du'atee nyaates akkasuma akkasi quba qabaadha. Walqabru beeytul waxda fajcaluu fiihi mu'nisan qiraa'ata alqur'aan. Arra kana wajjin hin jirra warri qabriidhaa afooshaan qaba warri qabrii keessa jiru. Ka qabrii takka keessatti awwaalamellee wal biratti as dhufuu hin danda'u. Gubbaadhaa qabroota meedii lalaalaa dachiin dhumteetta malee keessan namuu adda. Guyyaa san namni wal bira taa'ee wal bohaarsuun hin jiru. Arraan tana bohaarsaan keessan quraanaa fudhadhaa. وبيت الظلمة فنوروها بصلاة الليل مدى العزمان. قبر من دكاناتي إفار فردها. وبيت التراب فاحملوا الفراش وهو العمل الحسان. Bakkattoon firaashan qabdu huccuu adii dakkaan nama geessani. Nu keessa amma osoonii fi nam tokko ka du'e firaasha jala geessani namni hundi ni ajaa'ibaan agarre. Biyyee fuudhaniiti. Mallaa isaa bananii fuula isaa bananii akkasi biyyeedhaaf isa walitti kennanii har'aan tana firaasha kan kee fudhadhu. Firaashni kan kee maali dalagaa gaarii if dura dabarsi. Wabeeytul afaa'i. Fahmil tarayaaqa wahuwa ismu rahmaan. Beeytiin mana qabriin mana hubaabaadhaa fi jawwee qabu waan fiqqaraatu ammaan fudhadhu dalagaa gaggaarii maqaa rabbii ammaan fudhadhu. Bofaan na ciniinee maarreedhaan na ciniinee bakka san dawaan godhaan hin jirtu dawaan tantee har'aan tana maqaa rabbii jabeeffadhu diin rabbii jabeeffadhu. Wabeeytu su'aalin fa'aksiru min shahaadati al-iimaan. Gaafiidhaa achi keessa jira shahaadaa har'aan tana jabeessi. نما الرمل سا شهادة جبيسي يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. نما الرخراج ربي جبيسي شهادة الرمل سا جبيسي قياس ربي نفان كايا ملي برنوتا برد تلافي ديگري في التلافي قياس نخر ركت. فيا من يقضي الساعة لاهيا ولعبا ويسهر الليالي غافلا مفرطا، فاعلم أن أهل الجنة ما يتحسرون على شيء كتحسرهم على ساعة مرت بهم في الدنيا لم يذكروا الله فيها. يا نما أدون الران جو كأدون الران بريني جنماز جو warri addunyaadhaa sa'aadhaati silaan irraa kutte jettu tana silaan ifi takka harkanne jedhanii warri aakhiraadhaa tanaaf hawwa akkasi quba qabaadhu. جلس أحد الصالحين يوما يحاسب نفسه وكان قد بلغ 60 من عمره فحسب أيامها فكانت 21,500. قال تكون نما منقود جودا نما إسلاما نما غاري أمة سلفا الرأي umriin isaa ama 60 taa'eeti laata ama 60 afaan inni ja'a guyyaan guyyaa meeqa jee guyyaa isaa lakkaa'e ama 60 keessa guyyaa meeqaa jira jee guyyaa meeqa ta'uu arge guyyaa 20,000 fi guyyaa 21,500 ta'uu arge. Faqaala maal jee silaan guyyaa 21,500 kana keessatti diluma takka kan hin dalageetee laata dilii 500,000 fi hanga 21,500 akkamitti rabbi kiyya qunnama jee osoon fi booyuu gaggabi. Summa achii booda guun fi dammaqee osoon fi guyyaa 10 taate hooje osoo guyyaa 5 taate hooje. Saniif duuba فاجتهدوا عباد الله في محاسبة أنفسكم أحصاه الله ونسوه isin dura jira nu hunda dura jira akkasi quba qabaadhaa. Rabbii wal qabee ta'an isin irraanfattan. Ati tapha keessa haasoyti bira dabarte dhiifama jette sirraa kaase moo rabbiin sirraan kaafnee quban qabdu. Ati dallansuu keessa darbatti bira kutte أحصاه الله ونسوه ربي سبحانه وتعالى لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. xiqqoodhaa fi guddoo rabbiin waliin qabeen ta'anii akkasi quba qabaadha. اللهم اغفر لنا وارحمنا. وأورد الحافظ ابن رجب رحمه الله عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال أنه كان ينادي في آخر ليلة من رمضان. علي بن أبي طالب هل كان كجلجل بروفا هل كان كجلجل إفتاني فيو بيا صدوم قطوته guyyaa ramadaana irraa ittiin boodaan lallaba. Maal jaa yaa layta shi'rii manil maqbuulu fanuhanniyahu wamanil mahruumu fanu'azziyahu. Way silaa harruma karraa qeebalamirraa beeyne bagattiin si gahee waliin jennaa. Way silaa harruma karraan qeebalamin beeyne sabrii si haa kannu jennee taaziyaatti dheeynaa jee. جعلنا الله من المقبولين ولا يجعلنا من المحرومين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم. الحمد لله العزيز الوهاب الغفور التواب وغافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب الوجه الأنور والجبين الأظهر، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه الذين آمنوا وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط مستقيم. أما بعد، همسات الوداع. دامن نوداتو حساسا أزغرغلا رمضاناتو حساسا أزغرغلا. تقول حساسين ساكنت لا تفسدوا صفو الليالي ببعض المعكرات التي تفسد الجنان وتجلب الأحزان وتؤنب الضمائر. وتقلق الخواطر. فلقد اعتكف بعض الناس في هذه الليالي في الأسواق ومحلاتها، وتهافتوا على المراكز التجارة ومسابقاتها، وتسمروا أمام القنوات وشاشاتها. فيا لله ماذا قدموا للآخرة؟ ماذا قدموا للقبور وظلماتها، والقيامة وعرساتها، والنار ودركاتها، والجنة ودرجاتها؟ من عاش على شيء مات عليه. فاسأل الله الثبات وحسن الخاتمة. أكل إسنين ججر رمضاني هل كم قل كذا فولدران تراوي دفتني صلاة تنسن خجل قل ولد دفتني كذا سنة صلاة تنسن في الرمبل ليسنا هم بوريسنا بكهم تورا دابچوران ساسن. أما زكزمت أكما إعتكاف أران تناستي سنت أرما أراتو يوخين بكا إعتكاف غنا خجنا بكا منكراتاو خبويا إيدار رابل سوچرا إعتكاف خيزن كتيزن كنبوني في إيدار راجباتن كيومزن الرايقلتني في الرامبل سنا. فيا لله مربينين سنقافة ماذا قدموا للآخرة؟ نملك كسيس ما الآخرة دا جبرسي ما الآخرة دا في قيامة دا قبيفتي جنة فيه بالدمال قبيفتي وان جنة إسا جيسو وان بالدر رئيسي ولو مال قبيفتي تكمو بيغا نمني هندي خاتمان وهاثول شجامي نمني خاتمان غارين كرن ويجرا هنجرو بر سنيفو بكتنا وان اتوفتنا من تكاجرا وان الرومانو بيتو تكاجرا كسكو بغبار. لأن هناك قاعدة قال فجرة من عاش على شيء مات عليه ومن مات عليه بعث عليه. وأنت كقبلنان وأنسان الرمدود وأنت كردونان الرمكافنت. يقول الإمام ابن رجب الحنبلي عليه رحمة الله: ما علم على الإطلاق أن رجلا ختم له بسوء الخاتمة وقد استقام ظاهره مع باطنه، ولا يختم بسوء الخاتمة والعياذ بالله إلا لمن اختلف باطنه مع ظاهره، فمن اختلف باطنه مع ظاهره فهو الذي يختلم له بسوء الخاتمة والعياذ بالله. وذلك أن الله سبحانه وتعالى يقول في كتابه المبين: وما ربك بظلام للعبيد. بكا اتفقابة تكاجر أكنجي ابن رجب كن تكاد أمنتي دنا كيزت تدي خطاب فيرتشي غرغلچنا نما دلغان سا تولتي خيسي سا دي في غبان سا أكما توكوتي خاتمان بدي تكانا غري نما ففكيسمو خنما ربيرن نما ربي فكاته حبوجي دي بي قدرا ربي تهمو tokko kakaatimaan tolte hin jiru kasi qoba qabaadhaa jiru. Maaliif jennaan rabbii kanaan naman zallamne jedhe. Abadan rabbiin naman zallamu jechuudha. Idan ayyuhal ahibba yaa gabroota rabbii khutbaan irraa mata dureen siidhaa wadaa'u wa ahkaam dhaammannoodhaa fi seeraa akkamiin gaggeessinaadha. Namni fira fi خجالت درو ولا ربويت ايغو درو ددامتيت بكت ديمو سن تكنتاي جيكت ديمو غودي سنقي هوند غودي چي بود بويا ول برا ديما سنيف وار رمضان خنا خراب ودات تگگيسنون كيسا احكام جرا سير ايسان گگيسنو جرا كرمت ديمن سهين وني ايسان گگيسنو ربي سبحانه وتعالى وان هلكن هند خنه هلكن الرابودا كنجي أمس ليلة القدر لا جنين ليلة القدر مدي هلكن ليلة القدر انتين آخر للكني قيال ربي والرمضان كان هند خيس خنه ولين كنجي واني سجد هم جهدي هم ججبا چارفت رمضان كان خيسه همستك رمضان قلقل أزدي محموتا حفيقنا خيزت الرجل جباتشو قبضيتشو دامتشورا قبضيتشو نمني والبلادية متكونا غير أوفي والقابطة. Tadabarte sunillee dhiifama ja'a bar. Keessummaa si bira turte bar guyya galata oolchitaa bar. Ta duraan duraati kana takkanaa ja'a. Ka kanatti aanummoo waan soommana kanarraa akka sujuudu saawiidha. Namni salaata keessa yoo waa balleesse sujuudu saawiidha sujuuda. Huccuu yoo dhifi baqeeyte ni hodha. Waan akkasitti namaa qooybu xuhuraa xaharaa nama soommanaa waan jedhamu yennaan sadaqatul fixri, sadaqaa fixriidhaati. Sadaqaas fixriidhaa warri nu dura dabre nama hoggaaniif akkasii hammaaree achi kannu takkittii irraa buute hin beeku, yoo inni takka irraa buute hin beeku jee tirfii akkasii jala hammaaruu jira duuba. Hin qorqodinaa, falaa tabkhiluu bisadaqaatil fixri. Sadaqaa fixrii hin bakiilinaa. Ani hin qabu jettanii miskiinummaa hin farrifatinaa hamma xiqqaasanii. Xuhuraadha. Osoo nifi qabdanii taamuuman godhina. Osoo bishaan isin bira jiru. Xaharaan nama soommanaa maal jennaan zakkaa fixriidhaati. Zakkaa fixriidhaa nama silaa kannuun isinirra nama nafaquun isinirra waajibaatiin kannina. Ummaa tiyya takkaafiin kannan ji'ina. Abbaa kiyya tokkoofiin kannan ji'ina. Nama dirqama Rabbiin isirra kaayeefin kannin. Walaakin yoonii fi qariiba ta'e, fira biraa ta'e ka dirqama sirraa hin qabne. Aanuma kan kee tahee huwa sadaqatu wasila, sadaqaadhaasi rahima maxxanfachuu keessa jiraasisan. Nama immoo sila ilma kan keefaa, abbaa keefaa, haadha teefaa, nama silattuu sirra waajibaa bakka san waliin hin cufin Rabbiin ni beeka. Wanni ati kannitu immoo guyyaan ati keessa kannitu guyyaa caalaa fi guyyaa dirqamaa qaba. Guyyaa gahuu qaba. Salaata iidaatiin dura kannuun dirqama. Irra caalaan ganama san kannuudhaa dirqama. Irra caala. Ammarraa kannitu ni dandeessa jechuudha. Ulamaa'iin akkin jan ammarraa haa nyaatu maaliif fi ammarraa ammaan kannuuntu maaliif irra hin caalleennaan guyyaa sun isaan duroomsaa jee Rabbumaan nama duroomsaa hammi sun waan takka waan isaan gooneef ganamuma sun akkuma huccuu iidaatu ganama san faa godhatee banatutti as fudhatutti zakkaa fixriidhaa sunis ganama sun atti as ba'uu jenna. Laakiin ammoo ganama saniin kan osoo ni beektu isa harka gahuu dhabdee sirraa achi bahuu dhabdee salaanni sitti hin gahin jechuudha. Salaanni iidaa sitti hin gahin jechuudha. وبعد ذلك يجخناتي مو إذا تحقق انقضاء شهر رمضان بعد رمضان دمو وقون فيه بتمو فأكثروا من التكبير، تكبير تاه الدميسة، والصدقات، صدقات الدميسة. قلقلوا مسنرا، قلقلوا مسنرا وان خيري تدواني قلتم فور على با وتري قلقل سنليفت وصو قلقل إيدا osoo jimaa afaan keessuu teessee osoo ni fi iideettee bagattiin isin geeyattu witriin galgala san dhiifte ilaa amatatti hin deebitu. وبعض الناس galiin namaa taraawiin kottee barjeeti akka inumaatu xiqqoo malee nama ol ka'ee sunnaa salaatu ni jajaa'u. Jammaadhaan salaatuudhaa hafe abbaleessoo. Karma masjidaatiin fiiguudhaa hafe. Mana kan kee keessatti ol ka'i galgalli galgala iidaati. Wanni galgala san eegaltamee arra maal jeejii bakka tana naa eegi. Gaaf tokko Ibnul Qayyim akkini jee. Sheekha kiyya Ibnu Taymiyaa dura osoo taa'u jiruuti. Yaa sheekha isa ija tana dhalaarraa qaqqabachuu dadhabne akkamii jee gaafadhe jee. Hogguusinaan jee. Guyyaa 5 if dirqii achi booda lubbuu teetiituu qaqqabuu irratti si dirqaayii naan jee. Achi booda nin kee inni guyyaa 5 naa qabi an guyyaa tokkoon if dirqe jee. Subhaanallah. Alhasanatu min barakatiha alhasanatu ba'daha. Hasanaan tun barakaan isiin qabdu yoo toltuu takka dalaydi ati tabiraa if yaamti ni yaamti. Guyyuma tokkoon akkana if qabee achi booda lubbuu wahumaa as keessaa na dide jee. Wahumaa as keessaa na dide jee. Fa subhaanallah. Mee akkasii mas galgala iidaa sun eegali sa edaa hojii ilaaliif yaadadhu guyyaa silaa soommanaa san galgalaas taraawii salaanneeti halkaniis tahajjude salaannee amma osoon taa'u jiru maaltu rakaa 5 na dhorka. Maaltu rakaa 3 na dhorka? Maaltu rakaa 7 na dhorka? Maaltu rakaa 11 na dhorka? Jedhii mee galgala sanirraa eegalii takbiirtaa tanteetis jabeessi. Akkasii tuuba kanaa booda ahkaama iidaatiin iida gaggeessi. Warra sa'aa hamma xiqqaa lahasaa hamma hafe kana hafeedhaafillee fixachuu ni fixanne jechuu hin dandeenyu. Warra nagaan fixatus nu haa godhu. Warra irraa qeebalamallee Rabbi nu haa godhu. ثم اعلموا عباد الله أن من كان منع نفسه في شهر رمضان من الحرام فعليه أن يمنعها منه فيما بعده من الشهور والأعوام، فإن إله الشهور واحد وهو على كل الزمان مطلع وشاهد. هذا وصلوا وسلموا على نبيكم كما أمركم بذلك ربكم فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها 10. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أصحاب نبيك محمد والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وإحسانك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك وأعذنا من عقوبتك ونيرانك. اللهم لا تجعله آخر العهد من صيامنا إياه، فإن جعلته فاجعلنا مرحومين ولا تجعلنا محرومين. اللهم اجعل موعدنا بحبحة جنانك. اللهم اجعلنا ممن قبلت صيامه وأسعدته بطاعتك فاستعد لما أمامه وغفرت زلله وإجرامه. اللهم لا تجعل حزنا من صيامنا الجوع والعطش، ولا تجعل حزنا من قيامنا التعب والسهر ثم أنت على ذلك بالبطش. اللهم اجعلنا ممن وافق ليلة القدر فحاز عظيم الثواب والأجر يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا ممن صام وقام رمضان إيمانا واحتسابا وغفرت له ذنبه إنك كنت بنا بصيرا. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وذرياتنا ومن له حق علينا وجميع من أوصانا بالدعاء. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر عبادك الموحدين في كل زمان ومكان. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم. اللهم اغزل عدوهم. اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم. اللهم آمنا في أوطاننا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. هذا وأقم الصلاة.